Uummata gaarii, akkam nagaa jirtanii? Fayyaa keessanii? Nagaa kiyya jira, ani galata Rabbi. Akkam jirtu? Jirra. Kottamee har'a moolii kana keessa xiqqoo waan waliin bibbitanna. Dhugaa dubbatuuf mooliin kun daran namatti tola, garuu qaaliidha isiniin jedha. Herreegiin isaa, gaafa herreega isaa dhageettan uu jettanii mataa qabattanii mool kana keessaa baatan jechuudha. Baay'ee kana qaaliidha. Amma caammaan isin agartan kuni riyaala 230 faa jedhu, 180 faa jedhu, baay'ee qaaliidha. Dhugaa dubbatuuf hin beekne waan akkana qaala'ee fi jireenya qaala'ee ta'ee moolumatu qaalii ta'ee hin beekne. Garuu dhugaa dubbatuuf garuu uffanni isaa hedduu quality isaa kan eeggateedha, baay'ee namatti tola. Hunduma hundumaa jira as keessa. Ana garuu waan gatii isaa qaalii ta'e malee wanni uffanni akkasitti lubbuu namaa fuudhullee hin jiru. Dhugaa dubbatuuf mooliin gurguddaan kun yeroo tokko tokko ofii akkas qaaliidha. Ofii garuu uffanni isaa baay'ee das nama hin jedhu. Innaa garuu uffata babbareedaatu jira. Dhugaa moolii arge keessaa moolii hedduu deemeen jira irraas Riyaaditti jechuudha. Garuu moolii step ofii eeggateedha. Hedduu tokko bareedaadha. Ka ijoollee jira, ka hunduyyuu jira. Innaa baay'ee tokko namatti tola isiniin jedha uummata. Jechuun order godhuudhaaf osoo online irra ta'e bareeda. Innaa katabaallee qaba. Ofuma hunda of keessatti qabatee jira. Baay'ee tokko namatti tola. Turtiin keenya baay'ee natti hin tolle, nu waraabne. Turtiin keenya kana fakkaata ture, guyyaan guyyaa yommuu waxanii jechuudha. Innaa akkasiin jira, uummata kiyya qaalii jaalatamaa, yeroo biraa haga walitti deemuu nutti warri mana kanaaf maatiin ta'ii maatii taasisanii jecha nagaa keessanaaf turaadha.